Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Jirmi kun jirma ilmoo Aliiti. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Jirmi kun ilma Ibroo Aliiti. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Irra deebi jeegaa. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Jirmi kun jilma ilma Aliiti. Irra sii deebi'u. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Maashaallah, irra deebi. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. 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 Hayyee, walitti qabaan qabaa keenyarraa maal qabaa? Walitti qabaa keenya qaba. Walitti qabaan qabaa keenyarraa maal qabaa? Walitti qabaan qabaa keenya qaba. Walitti qabaan. Walitti qabaan qabaa keenyarraa maal qabaa? Walitti qabaa keenya qaba. Walitti qabaan qabaa keenyarraa maal qaba? Qabaa keenya qaba. Walitti qabaan qabaa keenyarraa maal qabaa? Qabaa keenya qaba. Walitti qabaan qabaa keenyarraa maal qabaa? Walitti qabaa keenya qaba. Walitti qabaan qabaa keenyarraa maal qabaa? Walitti qabaa keenya qaba. Walitti qabaan qabaa keenyarraa maal qabaa? Walitti qabaa keenya qaba. Walitti qabaan. Hayyee, tadhumaa kaas. Ciicoo cidha xijoo. Ciicoo cidha xijoo. Ciicoo cidha xijoo. Irra deebi jedhee. Ciicoo cidha xijoo. Ciicoo cidha xijoo. Ciicoo cidha tiyyoo. Saffisaaniif fedha siyaasaati. Ciicoo cidha tiyyoo. Ciicoo cidha tiyyoo. Ciicoo cidha tiyyoo. Hayyee, galatoom. Mee dhumarratti namoota baga ittiin isin ga'e jechuu barbaadde yoo jiraate carraa isinii kenna. Akka takka. Ayyee, galatoomii. Dura irratti hunda maatii kiyyaan, haadhaa fi abbaa kiyya wal qabsiisee, hundaanuu baga baatii Ramadaatiin itti isin geenja. Itti aansuudhaan immoo ustaaza kiyya kan Quraan agarsiise, Ustaaz Khadiir Hamzaa, baga baatii tanaan si ga'e jechuun hin barbaadu. Anis dura irratti muslimtoota hundaanuu baga Rabbi isiniin ga'e jechuun barbaada. Itti aansuudhaan haadhaa fi abbaa kiyya kan inni hedduu jaaladhu isaaniin baga Rabbi isiniin ga'een jaa. Saahiba kiyya kan biyya adda addaa jiran, saahiba kiyya tokkoon qaba hedduu jaaladhu yuunivarsiitii. Maqaa dheetii. Abdii Ahmed kan jedhamu, baga Rabbi itti isiniin ga'e jechuun barbaada. Itti isaan ga'e jechuun barbaada. Duraan dursee haadhaa fi abbaa kiyya baga itti isiniin ga'e jechuun hin barbaada. Itti aansuudhaan haadha manaa kiyyaan baga baatii Ramadaanaa, baatii araaramaatiin si ga'e jechuun hin barbaada. Baatii tanarraa akka ati milkooytu abdiin qabaa, soomana soomantee, salaata salaatee akka irraa milkooytu abdiin qabaa. Itti aansee firoottan kiyya hundaanuu baga ittiin isin ga'e. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Maqaa kan irraa eegala. Ahmed Taqi Fuad Ibn Hussein naan jedhan. Ayyeetu. Ana Mahammad Lilatoo naan jedhan. Soomana jechuun soomana ji'a barakaati, ammallee ji'a Quraanni keessa buufame, ammallee ji'a keeriin keessatti dachaadhaan namaan baay'ifamtu. Tun baatii akkuma obboleenya keenya ibsee, baatii gartee Quraanni keessa buufame, baatii Rabbiin akkaan guddise, baatii jechuudha gartee qulqulleessituu qalbiitii fi gartee qaamatti illeedha. Akkasumatti baatii araarama Rabbii ramata sii godhu, baatii tana keessa dilii to'ibannee, gartee obboleeyyan keenya kan waliin mufannee hojii dhiifama gaafannee, akkasitti haala gaariidhaan jammaa jabeessaa, Quraana fi akkasumatti wanni wauma kheyritiin heeyoosamuu qabnan jaa, waan bira wanni biraan hoyoosuu hin qabdu. Gaaffii bohaartii isinii qaba jechuudha. Kan Ramadaana ala baanee jechuudha. Waan an jee irra deebitanii jettan. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Jirmi kun jirma ilma waliiti. Jirmi kun jirma ilma waliiti. Sirreessi. Jirmi kun jirma ilma waliiti. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Jirmi kun jirma ilma Ibroo waliiti. Jeegaa, saffisaan jeegaa. Jirmi kun jirma ilma waliiti. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Saffisaan jeegaa. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Walitti qabaan qabaa keenyarraa maal qabaa? Walitti qabaa keenya qaba. Waliin qabaan qabaa keenyarraa maal qabaa? Waliin qabaan keenya qaba. Walitti qabaan qabaa keenyarraa maal qabaa? Qabaa keenya qaba. Akkam qabaan tun? Qabaan nu qabaan ni jajjabaata. Ayyee, mee ciicoo cidha xiijoo, ciicoo cidha xiijoo. Ciicoo cidha ciicoo. Ciicoo cidha xiijoo. Xiijoo. Irra deebi. Xiixoo cidha xiidoo. Ciixoo cidha xiijoo. Ati yaalta? Ee. Ciicoo cidha xiijoo. Ciicoo cidha xiijoo. Saffisaan. Ciicoo hanga cidha 5. xiijoo. Hanga 5 naa jedhe. Ciicoo cidha xiijoo. Ciicoo cidha xiijoo. Ciicoo cidha xiijoo. Allahu Akbar. Irra deebi. Ciicoo cidha xiijoo. Ciicoo cidha xiijoo. Ciicoo cidha xiijoo. Ayyee, mee amma Ramadaana keessa jechuudha, amma Ramadaana deemnaa, Ramadaana keessa jiini Ramadaana gaa ji'a dalagaan gaariin hedduun keessatti dalagamu, fardiin illee akkuma jiru sunnaa hedduullee jira, haa Rabbi sadhaaf isinii dalaga, garuu ka ati fardeeffatteetu kan Ramadaana kana keessa waan akkanaa raawwadhaa waan itti jette kana ofirra. An Ramadaana kana keessa akkasuma guyyaa soomanaa hin oola. Halkan gartee gizee taraawii qurnaan booda ammoo inshaallah leeliidhaan jechuudha. Akkasumatti quraana fi zikriilee heddummeessuudhaan. Dargaggeessa akka keetiitiif mee maal laamta? Dargaggeessa akka kiyyaatiin akka gartee wanni waan biraatiin hin heewusamnee quraana qaraa'uu fi jammaa jabeessanii akkasumatti haadha abbaatti warra qaba haadha abbaa bira warra jiran haadha abbaatti tola ooluudha hareema isaa maxxanfachuudhaan jaa. Egaa dargaggeessa sun beektee ammaan tana waa hedduu dhaggeeffannaa muuziqaa keenya muuziqaa amma sila keessaa feenee nashiidaatti guuttanii jaadii bakka. Yaa taarikus salaataa salaatan dhiisini miila haxaattee cadhistee hin ciisini. Yaa taarikus salaataa salaatan dhiisini miila haxaattee cadhistee hin ciisini. Guyyaa takka maranii si buusanii qabrii qullaa namuu si dagata halkan takka bullaan. Kana jechuun kiyya Oromoonni yoo dubbatan Ubbaadur Rahmaan Ubbaadur Ramadaan jechuudhaan lafa kaa'anii kanaafuu nuti ka ta'uu qabnu Ubbaadur Ramadaan osoo hin taane Ubbaadur Rahmaan ta'uu qabna. Gara sagantaa birootti achi deemnaa jechuudha. Ammas nu wajjin turtii gaarii qilleensaa jabaatu jira jechuudha. Kanaafuu gara achi yaana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadaan kariim. Warahmatullahi wabarakatuh. Baga ittiin si gahe. Baga walumaan nu gahe. Mee soomanni simannaan akkam maal fakkaata? Bareedaadha. Haala kamiin eeyde? Haala bareedaan eegu jirra. Hundaafuu kan nagaa Rabbi nu haa godhu. Ayyee mee soomana kana keessa mee maal karoorfattee jirta? Karoorri an karoorfadhe. Bara nagaa yoo Rabbi jee inshaAllah quraana bara deengaddaatti silaa koronaadhaan ba'e bara nagaa namuu soomanaas. Waan bara dabree si dabree bara itti guuttachuudhaaf. Itti guuttachuudhaaf saraayis walitti dhaabnee yoo Rabbi jee salaatuudha. Quraana keenyas duraanuu manuma qaraana quraana keenya itti fufuudha. Jamaas akkuma duraanitti itti deebine. Ramadaanni kun siif maalidha mee? Waan gaa ni jiraami duraan xuraa'e takka sirraa dhiquudha. Xurii duraan amata guutuu baatii 10 takka sirraa dhiqee qulqulleessaa qaamaa qalbii jechuu ni dandeessa. Yaaduu danda'a. Mee mudannoo Ramadaanaa wal qabate kan Ramadaana dabreerra haati yaadattu yoo jiraate kanaan wal qabsiistee. Mana keenya kana duubaati. Gizee hirribaa ka'u dukkana ni raabbanne gizee fudhannu. Eddaan olaanaa ifa isaatiin. Amma lafti guyyaa. Guyyaa. Akkasitti soomana guyyaa otoo soora nyaatiin oolte jechuudha. Quraanaas irra jabaadhe. Yoo fakkeenyaaf quraana marraa meeqa fa'aa buusuudha? Marraa yoo danda'ame hanga marraa 2. Maashaallah. Buusuudha. Kaani ammoo kaasanii irraan hafe afaan kiyya akka waan biraan daliin zikriidhaan qabuu danda'u. Ka quraana irraa hafe jechuudha. Amma gaafii bohaartii takka si gaafadha. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Jirmi kun jirma Ibroo Aliiti. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Saffisaan naa jetta. Jirmi kun jirma ilma Aliiti. Ibroo Aliiti. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Saffisaan hin fedha gaa. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Ciicoo cidha xiijoo ciicoo cidha xiijoo. Ciicoo cidha ciicoo ciicoo cidha ciicoo. Ayyee dhumarra nama magatti isin gahe jechuu barbaaddu yoo jiraate. Jalqaba irratti musliimoota addunyaa irra jiran hundaanuu baga ittiin isin ga'een jaa. Ani obboleeyyan kiyya hundaa'u hundinuu musliimni obboleeyyuma hundaa'u baga ittiin isin ga'e. Itti aansee atillee bagumatti si ga'e. Ayyee galatoomii Ramadaana gaarii ka milkii siif haa ta'u siin jaa. Amiin. Kee wajjin. Amiin walumaanuu. Ayyee galatoom. رمضان يا رمضان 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 أهلا بك رمضان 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 يا رمضان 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 أهلا بك رمضان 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 يا رمضان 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 أهلا بك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamoo akkuma daawwachaa turtan jechuudha. Ergaa bakka ittiin isin gahee fi ammas gaafiif deebii bohaartii namoota tokko tokko wajjin godhaa jirrutti akka bohaartan abdii qabna. Ammallee itti fufaa. Mee namoota as keessa jiran tokko tokko seenetiin gaafii bohaartiitiif akkasuma soomanaa waan wal qabatu dhiyeessaaf jechuudha. Nu hordofaa. Maqaan kiyyaa Jaafar Suleymaaniin jedhama. Maqaan hojii kiyyaa garuu Jaafar Baddeessaa naan jedhama. Soomanni kun anaaf fayyaadhaa, gammachuudhaa, umrii dheerinaasi. Bakka akkaan amma waan amma dhadhee soomana kana keessa baatii dhageessaa soomana kana keessa laanni soomana tokko qalbii qulqulluudhaan fuula rabbii isaa dura dhaabbachuu. Namaan waliin muufadheefis hojiirratti kana kana dhiifama oomfii waliin jechaa. Na ifis qulqulleessaa. Barbaadee jechuudha if keessa barbaadee akkasitiin dhageessaa oomfis gaafachuu. Mee jidduudhaan ammoo gaafii bohaartii takkaan si gaafadha. Ramadaanaan alachi baanee jechuudha. Jechaan jedhe irra deebita jechuudha. Irra deebita. Wali qabaan qabaa keenyarraa maal qabaa wali qabaa keenya qaba. Wali qabaan qabaa keenyarraa maal qabaa qabaa keenyarraa qaba. Irra deebi. Wali qabaan waan keenyarraa maal qabaa qabaa keenyarraa qaba. Wali qabaan qabaa keenyarraa maal qabaa wali qabaa keenya qaba. Wali qabaan qabaa keenyarraa maal qabaa wali qabaa keenya qaba. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Jirmi kun Ali ilma Aliiti. Jirmi kun irra naa deebi'atu. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Jirmi kun jirma ilma Aliiti. Si'a sadi naa jennu. Jirma kun jirma. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Jirmi kun jirma ilma ilmoo Aliiti. Ibroo Aliiti. Irra deebi'e. Ayyee. Maashaallah hojii tiyyaas inshaallah hojjechaa beeytee soomana keessa hojiitu ni baay'atti. Hojii duniyaa tana dhageessaa duraan hojii duniyaa tana 75% ka goote yoo ta'e hojii aakhira amma 75 goota. Si galee hojii duniyaa 25% deebistaa jechuudha. Xiqqeessitee maaliif jireenya gaa jireenya kana gubbaa jirraa miti jiraachaatiti laal baatiin tun baatii takkitti tana dhageessaa amata keessaa yeroo takka dhufti baatii ibaadaa waan taate jechaaf 75% kara ibaadaa gargalchitaa jechuudha. Wallaahi guutuu uummata muslimaa addunyaarra jiruun baga isiniin geenjaa hiriyoota kiyyaa ani haadha abbaallee hin qabu obboleessa kiyyaa Farhaan Suleymaan maatii kiyyallee ani amaatii kiyya awwaalallee jira haadha abbaa kiyyaa warra adeerran kiyyaa fi adaadallan kiyyaa warra magaalaa mi'eessoo jiru baddeessaa jiru eessummallan kiyyaa haboollan kiyyaa hundaan baga isiniin gahee jechuu barbaada. Siinillee baga siin gahe. Baga walumaan nu gahe. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Duraan dursee baga ji'a Ramadaanaatiin si gahe. Anaan illee isiniin illee baga walumaan nu gahe. Mee qophii akkamii godhaa turte soomana baranaa kana akkamii simatte? Soomana alanaa kana alhamdulillahi rabbil aalamiin kan waliin nu gahe. Rabbiin kan ittiin nu gahe ji'a bareedaa, ji'a eebbifamaa, ji'a jaallatamaa. Kana keessatti ibaadaa goona, ibaadaatti cimnaa, rabbumaan walitti deebinaa, du'aa'ii goona. Miskiinallee ni gargaarraa jennee ni yanna. Akka dhuunfaatti ati imma wantoota bebbeekaman kanaan alatti akka dhuunfaatti ka fardii ka sunnaallee otoo jiru ka ati karoorfatte jira. Ka ani karoorfadhe soomanuma kana malee kan biraan jiru. Soomana keessa waan akkanaa takkii ulamaan ziyaaraa takkii quraanaa marraa takka marraa lama marraa sadii fa'aa buusaa waan jiru fa'aa wanni karoorfatte. Qur'aana darsii akka godhu karoorfadheen ture. Fakkeenya meeqa niyyatte? Meeqa niyyatte? Darsa sadiin niyyadhee jira. Maashaallah rabbi si haa gargaaru. Mee amma gaafii bohaartii jechuudha. Gaafii bohaartii irraa wali qabaan qabaa keenyarraa maal qabaa wali qabaa keenya qaba. Wali qabaan qabaa keenyarraa maal qabaa wali qabaa keenya qaba. Wali qabaan qabaa keenyarraa maal qabaa wali qabaan qabaa keenya qaba. Tabiroo jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Irra deebisee sadi jee. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Maashaallah kabira tadhumaa ciicoo cidha xiijoo jedha si'a 5. Ciicoo cidha xiijoo. Ciicoo cidha xiijoo. Ciicoo cidha xiijoo. Baginni ittiin jechuu barbaadu jalqabaa haadhaa fi abbaa kooti. Itti aansee obboleessa kootiif obbolaa kooti ollaa koollee. Itti aansuudhaan immoo uummata muslimaa akkuma waliigalaatti akkuma alamaatti baga ittiin waliin isin nu ga'e jechuun barbaada. Galatoom. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Jirmi kun jirma ilmoo Aliiti. Ramadaanni kun ramadaana nagaa kan bilisummaa kan kayrii kan amantiin islaamaa bilisa itti ba'u kan gabrummaa jalaa itti ba'u. Soomanni kun anaaf gammachuudha. Akkasumas rabbiin Egaa waan nu jaalateef nuuf kannee wanti jechuun ajirii rabbi irraa argannaa gammachuudha jechuun nuuf. Gaaffii bohaartii ta'e akkasii gaafadha. Waan an jeerra deebitee jetta. Jirmi kun jirma ilma Ibrooliiti. Jirmi kun jirma ilma Ibrooliiti. Irra deebi. Jirmi kun jirma ilma Ibrooliiti. Irra deebi siyaasa saffisaan naa jettaa. Jirmi kun jirma ilma Ibrooliiti. Jirmi kun jirma ilma Ibrooliiti. Ayyee wali qabaan qabaa keenyarraa maal qabaa wali qabaa keenya qaba. Wali qabaa. Wali qabaa qabaa keenyarraa maal qabaa wali qabaa keenya qaba. Wali qabaa. Nama dhibaa hedduu. Wali qabaa. Yaaluun bareeda akka waan deebisee wali qabaan qabaa keenyarraa maal qabaa wali qabaa keenya qaba. Wali qabaa keenyarraa maal qabaa wali qabaa keenya wali qabaa. Baga ittiin siin ga'e nama jechuu barbaaddu maqaadhaan dhooytee carraa sii kana. Ayyee galatooma ulfaadhaa isinis maatii keenya haadha fi abbaa kiyya akkasuma obboleeyyan keenya hunda baga isiniin ga'e jechuun barbaada. Musliimoota hundaa'u baga rabbiin ramadaana kanaan isiniin ga'e jechuu barbaada. Siinillee baga siin ga'e. Ayyee galatooma ulfaadhaa isinillee. Jirmi kun jirma ilma Ibrooliiti. Jirmi kun jirma Ibroo Aliiti. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Saffisaan naa jeegaa. Hin ga'u. Jeegaa takka. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Wali qabaan qabaa keenyarraa maal qabaa wali qabaa keenya qaba. Wali qabaan qabaa keenyarraa maal qabaa keenya qaba. Wali qabaa keenya qaba. Walitti qabaa keenya qaba. Jeegaa. Aboon ga'u. Ayyee mee namoota baga ittiin siin ga'e jechuu barbaaddu yoo jiraate TV Hamilton irraani maqaa dhahiiti carraa sii kenna. Muslima hundaanuu baga rabbi isiniin ga'e. Ummaa fi haadhaa fi abbaa kiyyaas baga isiniin ga'e. Obboleeyyan kiyya hunda obboleeyyan muslima hunda baga isiniin ga'e jaa. Kullu aami wa antum bikhair. Isiniifillee isin haa ta'u. رمضان يا رمضان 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 أهلا بك رمضان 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 يا رمضان رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتو تي في هامilton namoota garaagaraa gaafii bohaartii fi akkasumas simannaa soomanaatiin wal qabsiisee gaafataa turre jechuudha. Amma utuma deemu mana tokko geenyee jirra jechuudha. Dargaggoota bakka takka walitti qabaman tokko bira dhufee jira. Gaafii wal keessa godheetiin gaafadha jechuudha. Ramadaanaallee ka bohaartiillee ramadaanaan ala baanee jechuudha. Ani Obsaa Ibsaa naan jedhan. Amma jaalallee naan jedhan. An Su'uud Suleyman naan jedhan. Ani Firoomsa naan jedhan. Ani Obsaa yookiin Obsan naan jedhan. Anis Imaajuddin. Ana Abdurrashid naan jedhan. Dhugaadha egaa ilmi namaa hundinuu gisee addunyaa kanarra deemu karoora qabaa beekte. Oggaa bobbahee galus karooruma isaatiin bobbahee galaa. Tahee egaa ka ramadaanaa kun gaa amatarraa deemee nama dhufaa beekte. Oggaa achiin nutti as deemee asiin bara kana asiin nu gahe jechuudha. Wanni guddaan dura jechuu qabna alhamdulillah jechuun karoora guddaa irraa tokko ta'uu qabaadha. Mee ati wanni si gaafadhu sunnaan ni jira fardiin ni jira soomana kana keessa wanni akka fardiititti ati karoorfattee jirtu maaltu jira? Sambuusaa. Nama hedduurraa bakka buute. Akka sirriidhaa salaata fardii haalaan jabeessuudha. Achiin ammoo sunnaalee adda addaa tan ramadaana kana keessa gaggeeffamtu hedduutu jira. Sanis cimsanii itti fufuudha. Ramadaana keessa qofa osoo hin ta'iin nama ramadaana gabbaru osoo hin ta'iin hoggaa ramadaanni achi bahees akkasumatti sunnaalee san jabeessanii itti fufuun gaariidha. Wanni ati amma akka reefu akka taphaatti illee haasofte suni waan itti yaadamuu qabu. Waa itti yaadamu nama hedduu irraa bakka buutee jechi kun jechuudha. Nama amma yeroo ramadaanni dhufe waanuma san qofa yaadu jira. Sigalee. Kanaafuu nama bakka buutu qabdi jechi suni ati garuu akkasii miti. Keessummaa keenya akka inni nurraa fedhutti warra gaggeessu rabbi nu haa godhu gaaffii biroo gaafadhaa jechuudha. Jaalallee waliqqabaan qabaa keenyarraa maal qabaa waliqqabaa keenya qaba. Waliqqabaan qabaa keenyarraa maal qabaa qabaa keenya qaba. Raawwistee jirti. Jirmi kun jirma ilma Ibrooliiti. Jirmi kun jirma ilma Ibrooliiti. Ayyee gara dhufnee jechuudha irra deema jechuudha irra naa deemiti jee. Maaliin jaa? Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Jirmi kun jirma jirmoo Aliiti. Jirmi kun jirma ilmoo Waliin qabaan qabaa keenya qabaan qabaa waliin qabaa keessa. Waliin qabaan qabaa keenya irraa maal qabaa waliin qabaa keenya qaba. Waliin qabaan qabaa keenyarraa maal qabaa? Ilma Ibroo Aliiti. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Gaarii isaa qabata. Mee gaarii reefu isaa qabata. Isa hundaa'u gatummaa deebisa. Fakkeenyaaf na gaafa na yaadachiise. Akkasii Jirmi kun jirma ilmoo Aliiti. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Jirmi kun jirma ilma Ibroo Aliiti. Isa immoo booda walitti. Amma gaafiin asii si argaa jechuudha. Qophaa'eera. Eessatti deemte? Eessatti deemte? Tamaanjee isaa irra na deemte. Ta duroo. Atis na gaafachuu dandeessa. Ta duroo haaya. Amma si gaafadhaa jechuudha. Qunnaa shan nyaanne shan sanyiif kaanne qunnaa shan nyaanne shan sanyiif kaanne si'a shan naa jedhe. Si'a shan. Garuu adda sii baasa yoo fedhe. Jee. Qunnaa shan nyaanne shan sanyiif kaanne. Qunnaa shan nyaanne shan sanyiif kaanne. Eeyyuma. Amma saffisa isaanii saffisa isaanii. Qunnaa shan nyaanne shan sanyiif Jee. Jee. Ragaa ragaa. Qunnaa shan nyaanne shan sanyiif kaanne. Akkasii ta'a. Shan sanyiif kaanne. Qunnaa shan nyaanne shan sanyiif kaanne. Gaafii kana nama biroo gaafate. Qunnaa shan nyaanne shan sanyiif kaanne. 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 Saffisa hin jiru. Saffisa maal jira? Qunnaa shan nyaanne shan Irra deddeebi'u jiru. Wali qabaan qabaa kan jala maal qabaa wali qabaa kan jala. Wali qabaan qabaa kan jala maal qabaa wali qabaa kan jala. Ah, jee qunnaa shan nyaanne qunnaa shan nyaanne jedhe. Qunnaa shan nyaanne shan sanyiif Saffisa hin jiru. Qunnaa shan nyaanne shan sanyiif kaanne. Qunnaa shan nyaanne shan sanyiif kaanne. Ciicoo jira ciicoo ciicoo jira ciicoo. Ciicoo jira ciicoo. Uummata Islaamaa cufaanuu baga itti isin ga'een isin jaa. Duraan anin baga isin ga'ee barbaadu. Abbaa kiyya duraan dursa baga isin ga'ee barbaada. Itti aansuudhaan mootummaa kiyya baga itti naan ga'ee jira. Akkasuma itti aansuudhaan musliimtota addunyaa kana jiran hunda sanuu baga itti isin ga'ee jira. Kan xumuraa akkasumatti obboleessa kiyya Abuu baga itti isin ga'ee jecha. Akkasuma inshallah soomana baranaa kana wanni guddaa barbaade soomana bara darbee karaalee salaamee soomana bara darbee keessa gammachuun hedduun jiru koronaa kana kan jaanii hedduu takka gammachuullee hedduun jiru ture. Inshallah barana soomana taraawiyaa 30n osoo irraa hin murin salaata qophaa'ee jira inshallah warra eegalee xumuru rabbiin waa godhu hunda keenyaa. Inshallah soomanni baranaa kun soomana gammachuu soomana khayrii qabu khayrii guutuu irratti hojjennu akkasuma soomana araarama rabbii irraa argannu jennee yaadna inshallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga baatii Ramadaana kanaan baga isin ulamaa isin isin hundaa'u baga isin jira. Anillee maqaan kiyya Firoon isaa jedhama. Ijoollee bal'isan. Jechuun egaa wajjumaa waliin hundaa haadha fi abbaa kiyya isa barsiisan jireenya baga isin hundaa akkasumas saayiba kiyya hawwii baga isin. Assalamu alaikum warahmatullahi. Baga Rabbiin Ramadaana bara 1442 wajjin gaheedha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kiyya Ahmad Ibrahim kan kan jedhama. Baga Rabbiin Ramadaana waggaa 1442 isin ga'e. Saayiboota kiyyaa kan magaalaa Dirraa jiran hundaafuu baga Rabbiin isaaniin gahe. Keessummoota rakkoo lamaan qabaa isaaniinis baga Rabbiin isaanii gahe. Aboo kiyyaas baga Rabbiin isaanii gahe. Iddoo Musaa Kiyyaama. Kabajamtoota hordoftoota daawwattoota TV Hamilton kan addunyaa mara jirtan baga ji'a Ramadaanaa isin ga'e. Jiini Ramadaanaa ji'a jaalalaa, ji'a rahmataa fi ji'a khayrii rabbimaa godhu isin jecha. Hunda keessanuu kan beektan kan hin beeknes baga Rabbiin baatii kanaan itti isin ga'e. Warra baatii kanarraa fayyadamee bu'aa baatii kana keessa jirtu buufatu Rabbiin haa godhu. رمضان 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 رمضان.